Aaraan jira banatan mana. Waanuma kanaaf bakka ishi beelaan hin du'an waa beelaan jira ifii uummata bal'ata. Hayi. Ni nyaadha diroo nyaadhu diroo. Hayi. Ni nyaadha immoo manni dhiisa. Boo ni nyaadha dhiisa. Lakki. Qoy ma xiqqoon eega qoy. Xiqqoon barbaadaa qoy. Seedo. Haa gurbaan maal ta'e? Way ana way ana way ana. Mee ammaan tana anaan maraataadha moo? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Subira hundi keessan bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin bira yoo ta'u. Sa'idoon gaafanoo kadhee kadhee aboo hojii haa deemnu aboo Sumayyaan haftee obboleessoo Sumayyaan gartee akkuma jenne akkuma gartee dura shakkine kunoo haftee jirtiiti. Obboleessoo abdii muradhuutii kalas haa deemnu galgalaa'ee jira. Jeetiin kadhee kadhee dadhabee jira. Anis dadhabatin oolee beelaan jira. Amma deemetiin nyaata nyaadhee isaafillee gartee takeaway fuudhee achi deebi'a. Inshallah Rabbiin gartee haa gargaaru. Dhugumatti qalbii nu cabe jechuudha. Qalbii nu cabe. Sumayyaan gartee akkanatti nu shawwattee jennee hin yaadne jechuudha. Garuu an shakkatti tures. Innilleen gartee osuma shakkuuti yoon gartee kan hin hafu ta'e sababa na godhatti sababa gartee na godhatti jee dhufee jira jechuudha. Garuu wanni ta'e jira inshallah khayri. Maybe gartee dhufuu dandeessi gaamman tana. Wanni biraa isii tursiisuu danda'a. Bitana gala jechuudha guys. Amma gaamee deemetiin nyaata nyaadhee anilleen gartee osuma gartee garaa na dadhabuutiin dhiisee biraa deeme dhugumatti hedduu na rifachiise. Seetan hedduu na rifachiise guys. Warsa hedduu qabatee dhufee ijoolleefillee gartee waa bitee Sumayyaa gartee gaa yeroo dheeraa wal hin garree har'a gama wal arguuf hin deema jee ijoolleefis waan baay'ee bitee dhufee jira jechuudha. Garuu gammachuun sana akkasitti gaa cilee bishaan buute yoo harka taate ammallee maybe nuti gaa ammallee gaa hangana hunda eeyna jirra hin dhufne waan juufin kan hundi haasaa jira maybe kana booda dhufuu hin teessi. Kana booda dhufuu hin teessi. Inshallah Rabbi khayra godhu guys. Amma deematti waan nyaata nyaadhee kuman jee isaafillee gartee takeaway fuudhee hanga galgalaallee ta'u achuma wajjin teenyee isii eeynaa jechuudha. Yoo dhufte dhufte yoo dhufin ammoo khalas wanni godhu hin jiru. Akkasii nagaa naa tura. Viidiyoo like share godha. Inshallah wanni haroonu jirannan isin biran hin gaachuu anis anillee gartee waan jabduu na jira. Ni beektanii mire. Intaloon gaafa kaan gartee nyaata keessa gartee waa gootee na nyaachisisanii ammallee na jalaa fuutti jirti. Ani yaa obboleetti gartee na dhiisi jee kadhee kadhee dadhabeen jira. Torbee kana guutuu kunoo mana kiyya galaan jiru. Bakka biraan galaa jira jechuudha. Daafumee amma tasa iddana jabduudha. Maaliif gurbaa kana mee saahiba obboleessa. Yoo gartee waa ta'e nuuma gartee fiigee gartee lafaa isa ol qabu jechuudha. Waan nuti jennu sin dhaga'u waan sin dhaga'u kiyyaa waan kana isa ogusa balaan buute waa'ee isaa kana wajjin. Ani baay'eedhaan beelee baay'eedhaan beelee kun amma gaa nyaata jedheetiin jira. Ee ganamaatti fiigan ture jechuudha. Saasan guutuu gaa aduudhaa jira maal jira qalbiin isin dhaabbattee turte Sumayyaa barbaanne barbaanne hin garre. Inni immoo hin deemuu jee didee ture. Amma gaanii nyaadheetiin yoo gartee harku ta'e harkeewu yoo gartee ka Sumayyaan itti dheeyte dheeyte alhamdulillah. Yookaan immoo nyaadheetiin gaa isaafillee gartee takeaway fuudhee dhaqaa jechuudha. Inshallah Sumayyaadhaan gartee wal harkan ta'a. Hangasittuu immoo isinis na wajjin tura du'aa godhaadha. Baay'een dadhabe guys. Fuulli na addaatee guys laala. Aduu bismillah. Kameraman, kameraman hanya hanya nu. Ni bila. Arra nyaanni nuti jiru. Anaa gartee duraan foon hin nyaannen. Arra kalas. Foon nyaachuu eegale guys. Dhugumatti. Ani duraan foon hin fedhu beektaa. Garuu foon kunillee foon qulqulluudha. Foon re'eeti beektaa. Gurbaan kun gurbaa keenya asi qala. Bakka nyaata deddeemee barbaadu irra jeetuun firaasumatti nyaachuu eegale foon biraa guys. Sumayyaa gaamee waan hambise hin beekne waa gartee dhufaa jiraatte waa gartee waa haftee ammallee gartee wanni murtaa'e hin jiru hin beekne. Inshallah gartee garuu hangaan nyaadhee fixetu hangaan achi deebutti maybe gartee dhufuu hin deessu. Inshallah. Amma gaamee haasaan baay'isu nyaadheetiin akkuma isinin jee isaafillee gartee takeaway fuudhee achitti gartee wajjin deebina jechuudha. Akkas inshallah Sumayyaaf illee dawwala dawwala bilbila hin kaastu. Online jirtu. Isa ammallee gartee hoggan asin ol seenu dawwaleef hin ture. Hangamatti Sumayyaan bira geenye nan jee, hin garee nan jee, obboleessa kootu bakka dhiisii hin jee. Lakki, hanga galgala hin galu nan jee. Guys, ani amma gaa laaqanaa fi hiraata wal keessa jechuudha kan ani nyaadhe. Amma gaa seedoodhaafin amma pizza take away order godheetiin jira. San qabeetiin amma gaa karaa airportii deemuu deema, halkanees jira, galgalaa jira. Bilbila illee dawwalaaf na jalaan kaasu. Maybe gartee suma jaa wal harkatti hin beekne. Isti guys, inshallah hanga dhumatti nagin tura. Pizza fudhatiin amman tana gara airportii isa bira deemu deema jechuudha inshallah. Akkas inshallah Rabbiin gartee Sumayyaadha wal agarsiisu guys, du'aa godha guys, du'aa godha. Dhugumatti ani baay'ee wajjin dhiphadha jechuudha, baay'ee ma dhiphadha. Gurbaan kuni yoo gartee waa ta'e biyya sanarraa gartee isii jecha jechuudha, qaalii isiidhaa guutee isii dhagahee waan gartee qopheeffate, arabtii gartee qopheeffate dhiisee dhufe jechuudha. Garuu yoo gartee Sumayyaan ka ilmaan qabattee airportii hin dhufne ta'e, dhugumatti hedduu gartee ulfaataadha jechuudha. Saniif Rabbi khairaa godhu baay'ee ani deemnaa jee. Akkuma agartan gaa viidiyoon gadhi isarratti illee akkuma agartanii kadhadheen dadhabe jechuudha. Abadan na jee na jee jechuudha. Saniif amman tana falli biraan jiru nyaata gaa pizza kana qabeetuman gartee inshallah gaa airportii wajjin ka deemnu ta'a. Hanga dhumatti nu tura, viidiyoo like, share godha, waan haara jiru isin biraan hin gaa inshallah. Waxaa masalan. Guys, kunoo airportii dhufeen jira gaa'ee. Halkanaa jira, halkanaa jira. Saayidoo bakka inni jiru hin garre guys, mee maga. Halkanaa jira. Saayidoo bilbilan kaasu. Mee kunoo seenna jirra guys, seenna jirra. Eeshi guys, kunoo airportii seenna jirra. Halkanaa guys. Namichi kun hanga ammaa asuma jira moo eessa akka jiru hin garre guys. Gurbaan maaluma ta'e bilbila kaasaan jiru. Guyyaa asittiin dhiisee deema jechuudha. Guyyaa asittiin dhiisee bira deeme. Guys, maal wayyame? Gurbaan kun karaa biraa kute moo? Bilbilan kaasuu. Maalin godhame? Yeroo Sumayyaadhaatu dhufee fuudhee deeme wajji deema moo yeroo maali? Moo fincaaniif gara sagaraadhaa kute yeroo ajaa'iba mana qabatee qabbanti laaggaa laal kana laal akkana goote laal. Ani ganama subiidhaan manaa bahe. Walaa jaakkatiin uffannee kun akkattiin jiraachuu. Qabbantii airportii addaati. Mee maal wayyaa guys? Maalin godhame man? Pizza nu qabbanaa jira guys. Pizza nu qabbanaa jira. Wayne, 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 wayne. Lala pizza guys, lala pizza. Maalin godhame? Qabbanti kanatti na hollachiisti, haasawaa wallaalee haasawaa wallaalee dadhabeen jira. Eekaa egaan ganama subii manaa bahee kunoo manatti hin galle. Haa. Iyyina keessaa baate guys. Wayne, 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 wayne. Seedo. Hmm? Awa gurbaan maal ta'e? Way ana, way ana, way ana. Mee ammaan tana anaan maraataadha moo? Bullshit hadi. Min ayna sonobanot. Bilbila kaasaa hin jiru. Haya. Gurbaan kun karam deeme dhiiroo? Namni fayyaa qabu ani bade ajaa'ibumaa nu qabate. Ajaa'ibumaa nu qabate guys. Xayyummee ammaan tana eessa deemee enname? Silaa Sumayyaadha wal harkanii. Gammachuudhaaf na dawwaleeti arkeen jira, wal garree jira naan jedha, dafii koo naan jedha. Sumayyumatu gartee achiin hafe ta'a. Saniif yookaan ammoo gartee qalbiin cabxee karaa biraa kote ta'a. Moo maali dhiroo? Maali duuba? Way qabbanti kafna gootee bilbilan kaasuu. Ishii maalin godhamee amman tana? Maalin godha ishii? Uff, aaran jira banatan mana. Waanuma kanaa bakka ishii beelaan hin du'an yoo beelaan jira ifii uummata balnati. Hayi. Ni nyaadha dhiroo, nyaadhu dhiroo. Hayi. Ni nyaadha immoo manni dhiisa. Boo ni nyaadha dhiisa. Lakki. Qoy mee xiqqoon eega qoy. Xiqqoon barbaadaa qoy. Xiqqoon barbaadaa qoy mee. Hin jarjaru qoy. Qabbantii waan hin haasawaa hin dhisnu lolachiste guys. Way Sa'idoo, way Sa'idoo, way Sa'idoo. Ifii maraatee nu muraache dhugumatti gurbaan kun. Khalas Sumayyaa yoo haftellee nuti bar waa'ee Sumayyaadhaa durillee bari qurxii dubbanna jirra bar, dhugaa dhugaa dubbanna jirra. Sumayyaan gartee akka sobdu yookaan sobdii parsantii gartee 80% Sumayyaan gartee akka sobdu barree jirran gama kiyyaan bareetiin jira. Innilleen gartee yoon hin gartee kan gartee hafu ta'e, Yamanitti kan hafu ta'e, isaa gartee fedhii ilmaan isaa harkuu hin feeneteeti na sababsatti. Saniifuu gartee ani qaalii isiidhaa guutuun qabaa jedhu dhufe jechuunis. Maaliif waan kana shakkee ture. Amma silaa osoo innummaanuu gartee silaa mul'atee as jiraatee waan jiru gartee wajjin murteessineeti isallee fuudhee mana galchee aboo adeeroo kalaas tasgabbaa'eeti silaafuu tikeeta darsoo fi dhufinsaa fi deebinsa murtee dhufee mire kalas deebiin jaan jechuudha, rakkoon qabu. Alleen gartee maallaqa hanga tokko ni gargaara. Rakkoon qabu, silaa maalina kiyya kasaati, rakkoon qabu. Akkanumatti immoo asiin baduun kun immoo waan biraati. Gurbaan kun waggaa 2 ga'u eegartee Sumayyaa barbaaduu eegalle. Ani jalqaba immoo Sumayyaa amanuu hin dandeenye guys dhugumatti. Way ana, way ana, way ana, way ana. Amma ishee maalun godha? Ani fufu beeleen jira guys. Bismillah. Alaallaree maalun godha ree? Bismillah rahmaan rahim. Khalas. Nama inni nu badee jira yoo gartee mul'ate khalas qabeen galan. Bismillah. Maal wayyame guys, maal wayyame? Maal wayyame? Kanallee nyaachuun dirqama ree. Ni nyaadhamu hin dhisame. Qoy xiqqoo eega, xiqqoo eega qoy. Inshallah Rabbi khairaa godhu. Karaan inni kute gartee Rabbi haa beeku guys. Dhiifama gartee haasawaa isin baay'ise. Hin garre dhugatti anoo fi gartee rifaatu keessan jira. Namni kun dhiiroo gartee wayii ta'e moo gartee gammachuu keessa badee moo waan baay'ee na dhagahama jira. Garuu eege isaan deemtee jirti, amma sa'a 2 gaa jirra halkan irraa jechuudha. Kanaaf maalin godhare? Ififuu gartee beeleen jira. Wallaahi beeleen jira. Fiizuma kanaa gartee lubbuun nyaadhu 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 na godhaa jirti. Yoo nyaadha yoo guys. Alalla. Nyaachuun dirqama kalas. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahim. Yoo dhufellee bismillah. Jalo alalla. Hai. Nin du'a bo. Nin du'a bo. Alalla. Ififuu beelan jira. Qaama qullaan manaa ba'e hayyee ganama subiidhaan manaa ba'e hanga kun amma marti hin galle yaa. Ganama sa'aatii 4tti airportii dhufetin hanga sa'aatii 6s ture, asirraa deemee ammas deebi'e. Hai. Boo. Allah wara Rabbi naga isaa godhu boo. Ifuu beelti akka nama baararraa gabbu'een fakkaadha ifuu. Garaa keessa akka waan ejjan qabbantii bakka sana laa ilaaha illallah, qabbantii airportii Addis Ababaadha. Yoo ta'ellee kana booda naasaa guys. Go. Alla kau. Nyaachaatiin laala kun onis achi deemee as fiigee dhabeen jira. Yeroon gartee kaameraa qabadhee achi fiigu, poolisiin maali jenne qabe, kaameraa marabdaa. Aboo, namaa nu jala badeen jenne. Na laale, kalas deemnan jedhe, deemnan jedhe. Saniifuu asuma dhaabbadheetiin kaameraa laalu jira. Guyyaa asitiin dhiisee bira deeme ree. Guyyaa asitiin dhiisee bira deeme. Aboo gaa, yoo gartee tana booda harkallee rabbiin siin qodini gaa, hanga sa'aamaa sunu galgala isin jira. Garuu miskiina yaa ah. Kaameraa mana nyaataa? Inni nyaatee dhufee, guys, nyaata fixa kun olan. Alla rabbi isaan qodini, maal godhe. Kunu guys, xumura kalas. Mee akkantichi deemetiin yoon arkee, hundaafuu kana booda yoon gale malee falli biraan jiru. Numan galaa jechuudha. Innummaan gartee waan irra gahee, yoo gartee ka Adaamaa galu tees, yoo gartee immoo as keessa jiraates, yoo gartee suma wal harkallee yoo haa ta'u ta'e, haana dubbisu malee, wanni gartee si qabbana keessaa gartee daaraa ta'uuf hin jiru. Waan jiru hordofee isin biraan hin ga'a. Ammallee mee akkanatti zozzoree waan jiru lalaalee baana, guys. Guys, gaanuu airportii keessa deddeemee bakka hunda zooree hin garree, bakka hunda naannee, guys, hin garre. Mee maal wayya, maal wayya, guys? Mee guys, kunoo as keessallee ilaalee hin jiru. Mee maalin godhe ishii, mee maalin godhe mee? Qabbantii addaati, guys. Wallahi qabbantii tabalaati, tabalaati. Kun ammallee abdii murannee eegatuman jira, lallaatuman jira, garuu kana booda falli hin jiru. Yoo deemuu ta'e malee jechuudha. Yoo deemuu ta'e malee, yoo galuu ta'e malee falli biraan jiru, guys. Akkasii maalin godha ree? Qabbana keessa dhaabbachaa ooluun faayidaan qabu ree. Nin gala deematii, yoo gartee inni kanaa bilbilu ta'e na bilbile, yookaan immoo ganooman gartee waan jiru gartee boru wajjin garraa jechuudha, inshaallah. Guys, khalas, Saayidoo hin garre, guys. Saayidoo dhabeen jira. Dhugumatti karaan na kute gartee hin beekne jechuudha. Bilbila jalaan kaasne, khalas, firaan galaa jira jechuudha. Kun halkanii, khalas, maalin godhare? Egaa akka saayibaatti, akka obboleessatti gartee rakkadhan jira kunoo. Eegaan ganama sa'aatii subii bahee kunoo deeman jira. Wanni godhu hin qabu. Inshaallah du'aa godhaadha. Viidiyoolleen gartee isinitti dheeratee jira. Dhiifama, guys, dhiifama godhaadha. Saniif inshaallah gaa, Sumayyaan nu sobde, guys. Sumayyaan nu sobde jirti. Karaa isiin kutte hin garree, wanni godhamu hin jiru. Du'aa godha. Nagaa na tura. Viidiyoo laa share godha, share godha. Namoonni gartee yaasuu biraa subscribe godhan, subscribe godhati mataa keessa. I love you. Assalamu alaikum.